riyaako tokkotu arraga namaannatti bilbila irratti beekamaa ture. Ijoollee Finfinnee dhalatee guddateedha. Biyya faranjii kana waliin jiraanna. Ganama suubiidhaan natti bilbilee waa'ee dhukkuba koroonaa vaayirasii kana wajjinis wal qabate baay'ee gadda. Dhukkubni kun yoo biyya keenyatti galee balaa guddaa gaagaa'ama guddaa godhuudhaaf deema. Waaqayyoon harka isaa uummata keenyarraa haa qabu. Keessumatti immoo naan jedhe waa'een uummata dhiyaaf uummata kibbaa kun baay'ee na yaaddessaa jira naan jedhe. Tokko intarneetii hin qabaniiru, lama bilbila hin qabanii naan jedhe. Karaa ittiin infoormeeshinii adda addaa argatan illee hin qabaniiru. Atiirraa maarraa kaasee mee of fudhadhu naan jedhe. Ergii maatii kee dubbistee ji'a meeqaffaa keessa jirtaa naan jedhe. Namni hammi kun rakkoo keessa jiraatee isin garuu naan jedhe. Isin garuu yennaan nuti eenyuun jedhan isin garuu naan jedhan ammas deebite nuti eenyuun yennaan warri dhaloota naannoo sana naan jedhe warri dhaloota dhiyaa dhuftan kuni akka namni waan tokko hin taane akka waan tokko hin taanetti afaan qabattanii jirtu naan jedhe maal gochuu qabna reen jedheen gadi baatanii illee hin mormitanii naan jedhe gadi baatanii illee wanta kana hin balaaleffattanii naan jedhe cal jettanii jirtu naan jedhe obboleessoo hin jedheen bari kaleessa gaafa maastar pilaaniin dhufe qotee bulaan oromoo naannoo Finfinnee jiru. Buqqa'uudhaaf sagantaan irratti gaggeeffamee buqqa'aa ture kana qeerra areetamaa ture kana isin maaliif hin dubbattanii namni siin jedheen jiru jedheen isin maaliif hin haasoftanii namni siin hin jedheen jiru jedheen rakkoon oromoo naannoo giddu galeessaa irratti ta'u kan oromoo hundumaatiin jedheen rakkoo oromoo har'a kibbatti ta'aa jiru kunis rakkoo oromoo hundumaatiin jedheen rakkoon har'a oromoo dhiyaarratti ta'aa jiru kunis rakkoo oromoo hundumaatiin jedheen gandaan falmachuu hin jalqabne. Kana boodas immoo jalqabuuf hin deemnu jedheen silaa utuu wanti kun oromoo taate sitti dhagaame ana duwwaa otoo hin taane sittis dhagaamuu qabaan jedheen akkuma kaleessa rakkoon oromoo inni ba'aas isa dhiyaatti dhagaamaa ture inni kibbaas isa kibbaatti dhagaamaa ture rakkoon oromoo kun hundumaan kanuma oromoo hundumaatiin jedheen har'a wanti uummata oromoo dhiyaarra bilbilli irraa citee intarneetiin irraa citee dukkana keessatti waan isaan irra jiran illee akka nuti hin beekne godhamaa jiru kun rakkoo oromoo hundumaa ta'uu bariin jedheen rakkoo oromoo dhiyaa duwwaametiin jedheen rakkoo oromoo kibbaa duwwaa ta'enne rakkoonis kan keetis kan kootis rakkoon kun kan hunda keenyaatiin jedheen isinoo mee akkamittiin furachaa jirtu har'a uummati keenya dukkana keessa jira uummati kibbaa uummati dhiyaa. Intarneetiin irraa citee bilbilli irraa citee uummati kun warruma dheengadda maastar pilaanii naannoo Finfinneetiifis mormaa turanii ijoolleen isaanii dhiigi isaanii dhangala'aa turedha. Uummati kun warruma kaleessa uummanni oromoo naannoo ba'aarraa yeroo buqqa'aa ture sumaaleen buqqisaa turte kana fuuldura dhaabbatee mormaa hiriira gargaa gadi ba'ee ajjeefamaa turedha. Har'a rakkoon uummata kanarra ga'aa jiru uummata naannoo sanaa duwwaatu falmata otoo hin taane akka oromootti hunda keenyatti waliin falmachuufi qabna jechuudha. Har'a rakkoo uummata keenya irratti ga'aa jiru rakkoo dhukkuba vaayireesii kana caalaa kan itti deemaa jiru uummata keenya dukkana keessatti ogguranii waan uummata keenya keessa hin jirre kan gara baatii sadaffaatiin deemna waan tokkoon quban qabne oromo walirratti maaliif callistu oromo uummata kanarratti maaliif callistu oromo uummata kanarraa maagurra keessan cuqqaalattan oromo waa'een uummata kanaa isin hin gaddisiisu dhukkubni dhufaa jiru kun isin hin gaddisiisu balaan ammachee deemaa jiru kun isin hin gaddisiisu mee of gaafadha. Nama naannoo isaan dhalatee dhufe duwwaatti dhagaama otoo hin taane akka oromoo hundumaatti dhagaamuu qaba. Kanaan dura gandaan falmannee hin beeknu har'as gandaan hin falmannu. Rakkoon har'anatti dhagaamu sittis dhagaamuu qaba hunda keenyatti dhagaamuu qaba.